بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين وأمر بالتفكر في مخلوقاته ليستدل بها على قدرة خلقها وعظيم صفاته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنزل عليه الذكر ليبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون، فبلغ البلاغ المبين وبين ما نزل إليه من ربه غاية التبيين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله وتفكروا في مخلوقاته وتدبروا آياته، فقد أثنى الله على المتفكرين حيث قال: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وذم سبحانه المعرضين الذين لا يتفكرون، فقال سبحانه: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وقال تعالى: وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. Obboleeyyan Islaamaa, kutubaan keenya irraadhaa waa'ee tafakkuraati. Tafakkura jechuun uumaa Rabbii kana gad lallaaluu jechuudha. Uumaa Rabbii kana xiinxaluu yookaan gad lallaaluu. Rabbiin dachii kana irratti hattaa ilma namaa kana uumuun iyyuu waan gosa namaa ta'urraayi ilmuma namaa kana akkanatti wal qixxeessee, kan bifti namaa sadii fi afur hin caalle, malkiin namaa kun gurraachaa fi magaalaa fi diimaa fi adiidha. Akkasuma waliin immoo namoota addunyaa irratti miliyoona tiriliyoonaan gahu kana keessatti namni lama wal hin fakkaatu. Kan wal fakkaatu hin jiru. Ilmi namaa irra addunyaa guutee jiru, ardii torban irra guutee jiru kun, Afrikaa fi Eeshiyaa, Awurooppaa, akkasumallee torban afaan kana keessatti, ardii torba keessatti wanni jiru kan wal fakkaatu hin jiru jechuudha. Hattaa kan wajjin dhalate jiru, kan lakkoo wajjin dhalate wal hin fakkaatu. Wal awwalumaan beekama, adda beekama. Namni addumaa beeka. Malkiin namaa afur ta'uu waliin kunoo bifti namaa waliin fakkaatu, kaanis dheeressee, kaan gabaabsee, kaanis qallisee, kaan furdisee. Uumaa Rabbii kun waan ajaa'ibaati. Uumaa Rabbii tafakkurri waan akkanaa jechuudha. Uumaa Rabbii kan akkanaati. Ammallee uumaa Rabbii kana gisee kan lallaallu osoo waan namni tolchee mee akkamne, mee fakkeenyaaf waan namni tolchee alaallu, mobaayilii mana kanaa fudhannu, mobaayilii mana Tecno jedhan kana namni addaan beeku hin jiru. Yoo waan keessatti naqate namni addaan baafatee an kanan keessaa qabaa yookaan maqaa keessaa qabaate malee, mobaayiliin bitatu yoo jedhan kun wal fakkaataa amantaa jechuudha. Inni namni tolche kun wal fakkaata. Waan ittiin wal dhabuu hin qabu. Ilmi haa ta'u iyyuu lama sadiin wal fakkaatallee, mobaayilii kana yoo fakkeenya kan fudhan ta'e, mee mobaayilii 1000 walitti naqaatii waan takka adda beekamuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf uumaan Rabbii kun immoo ilmi namaa addunyaa guutuu waliin kan wal fakkaatu hin jiru. Ilmaan abbaa tokkoo garaa tokko keessaa ba'ee, kan haadhaan tokkoo, kan abbaan tokkoo wal hin fakkaatu. Wal dadhaba jechuudha. Kanaaf uumaan Rabbii kun ajaa'iba jechuudha. Tafakkuruu barbaachisaadha. Mee Rabbiin akkanaa kun dandeettii akkanaatiin kana uume, Rabbii akkanaa kanaa qabna jechuudha. Rabbii akkasitti uumu jennee akkasitti kan lallaalee jechuun kun ibaadaadha jechuudha. Tafakkurri ibaadaadha. Ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam osoo ergamaa hin ta'in duratti maalirra ture? Ibaadaan isaa tafakkurra ture jechuudha. Isa tafakkuree taa'eetuma uumaa Rabbii kana bakkee taa'eetuma goda keessa yookaan uummata abbaa wayii keessa taa'eeti uumaa Rabbii kana lallaalee, gadi lallaalee xiinxalaa ture. Kuma uumaan Rabbii kun ta'e kun akkasitti Rabbiin kana uume, akkasitti Rabbiin kana uume jedhee qaba. Kaanis kan nyaatu godhee, kaanis kan hin nyaanne godhee, addunyaa kun marga nyaachisee, nama immoo nyaata kan nyaachise, nyaanni isaatu wal hin fakkaatu. Kun uumaa Rabbiiti wal dadhabsiise jechuudha. Kanaaf ilma namaa waan akkanaa namtolchee kana tolchuu kan argamsiise Rabbi jechuudha. Ergamaan keenya nagaa rahmanni irratti haa jiraatu guyyaa baay'eedhaaf tafakkuraa ture jechuudha. Goda Hiraa keessatti osoo inni taa'ee tafakkuruu Malakul Jibriil itti dhufee nabiyyii gochuun gaafamee jalqabe jechuudha. Gaafa sana taa'e isaa taa'ee tafakkuruu uumaa Rabbii kana gadi lallaalee, Rabbiin kana uume jedhee akkasitti Rabbiin osoo tafakkura godhaa jiru, Rabbiin tafakkura godhu, Jibriiliin akkasitti itti dhufe jechuudha. Hacuucee qabeetii akkasitti qara jedhee, ani qaraane maaliin qaraa jedhin. Uumaa irraa ammoo dhuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wa sallama waan tokko hin qaraane, Rabbiin barsiisaa moo keessa taa'e malee barreessuu hin beeku jechuudha. Akka namni har'a qalamaan barreessu kun inni qalama irraa qulqulluudha. Illa yartaaba al-mubtilun, osoo inni waa barreessaa ture warri waa shakkuun shakka jechuudha. Eessaa fidee, eessaa baratee jedhanii. Duraanuu shakkanii turan. Namichi tokko Jabrii Yasaar jedhanii, Jabrii Yasaar nama lama ergamaatti deddeemaa turanii, waan kana jararraa baratee quraanina kanamaati jedhaniiti itti shakkaa turan jechuudha. Akkamitti namni ajamatti nama shakkuu danda'a inni Araba? Kanaafuu Rabbiin quraanni kun akka uumaa namaa hin taanellee bakka baay'eetti muujizaa hedduu jira jechuudha. Kanaaf tafakkurri kun ibaadaadha jechuudha. Tafakkurree waa gadi lallaallee, gadi xiinxallee uumaa Rabbii kana itti yaaduun ibaadaa tokkoffaadha. Dura ergamaan illee gaafa jalqabu tafakkura kanarraa jalqabe mana biyyi ta'in duratti. فيا أيها الناس اتقوا الله وتفكروا، يا ilma namaa Rabbii sodaadhaa، Rabbii sodaadhaa mee dallallaalaa uuma Rabbii kana. في مخلوقاته، uuma Rabbii keessatti mee dallallaalaa. Wanni tokko wanni uumaa Rabbii jalaa ba'u hin jiru. Bishaan irraa qabee jechuudha. Hattaa mixii lafa yaa'u irraa qabee hayawaana kana yoo fudhanne, innis immoo waan alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii irratti nama agarsiisudha jechuudha. Maaliif? Hayawaanni afaan hin beekne yeroo ilmoo isaatii rifatu, yeroo ilmoo guddisee ilmoo as kaa'ee ka'ee deebi'uu yeroo yaadatee itti deebi'u, kunis waan dandeettii tokkummaa Rabbii irratti nama agarsiisudha jechuudha. Hayawaanni rahmatummaa isiin qabdu. وتدبروا آياته، mee alaamaa tokkummaa dandeettii Rabbii kana gadi lallaala. فقد أثنى الله على المتفكرين، warra gadi lallaale Rabbiin ni faarse, faaruu irratti deebise. Maal jedhee? الذين يذكرون الله قياما وقعودا، warreen Rabbi yaadatan, warreen Rabbi dubbatan, laal uumaa Rabbii kana, warreen Rabbi dubbatan قياما وقعودا، dhaabbataa fi ciisicha irratti gizee dhaabbatanis, وقعودا taa'icha irratti jechuudha. Gizee ta'anii deeman uumaa Rabbii kana gizee uumaa Rabbii kana ni xiinxalan jechuudha. وقعودا gizee ta'anillee uumaa Rabbii kana kan argan irratti Rabbii kana uume jedhanii Rabbii kana yaadatan jechuudha. Kana qofa maan taane, kana qofa miti, وعلى جنوبهم, gibee cinaacha irra ciisanillee uumaa Rabbii kana yaadatan. Eegaa Rabbiin akkasitti nama raffisee ammas immoo ajjeesee ka'ee fayyisu, Rabbiin akkanaa kana qabna jedhanii, osoo akkuma rabne kanaan dhabamne hoo, hirriba irraa nu baasuunis dandeessi tokkummaa Rabbi irraa. Uummata tokko turanii gara nama meeqaa wal dhabanii jiranii sahaabannuu warra wallaa jedhanii, warra holqa keessatti waggaa 300 waggaa 9 rafanii kaanii kaanu. Osoo Rabbiin akka kana nu godhe hoo, Rabbiin guyyaa tokko tokko nu ajjeesee nu fayyisa. Hirriba yookaan rafiitiin kun hirriba du'a xiqqoo jedhaniin, وهي الموت الصغرى, du'a jedhaniin, du'a tokkoffaa fi lammaffaa fi jechuudha. Kanaaf jara sanuun waggaa 300 fi waggaa 9 raffisee achi booda ol kaase jechuudha. Kun dandeettii Rabbii. ليتساءلوا, akkasitti achi ka'anii waggaa 309 gaafa kana mootummaan duraan jiruu fi mootummaan gaafa isaan ol ka'an adda adda jechuudha. Birriin isaan gaafa sana baasanii ol ka'anii fi birriin zamana mootummaa sanii adda adda. Eessa jedhu kun eessaa dhufan jedhanii duuka bu'anii dirree dhaqanii ilaalan, achi waan dhaqanii deebi'an rafan jechuudha. Akkasitti waan amma wanaatti rafuu jiran jechuudha. Kanaaf Rabbiin akka jedhu naa godhe nan jennee faaruun galanni ka Rabbii. Kanaaf kunis tafakkura jechuudha. Kanas tafakkuruu qabna, uumaa Rabbii kana gadi lallaaluu qabna. Akkuma nu Rabbi kanatti osoo Rabbiin nu ajjeese illee qabnu. Osoo nuti badii irra oolle kan hin toobbanne, badii kana irratti walirraa osoo nuti hin toobbanne, ilmi namaa badii isaa rafa ganaman ka'ee toobban yeroo akkasumaan qadaan Rabbii itti kutti yookaan qadaan Rabbii sun fudhattee kuttee toobaa malee hafe jechuudha. Shirkii hojjetaa walii dhaqee rafaa walii toobbanii umuriin koo ganaa jedha, maqaan koo gurraacha jedha jechuudha. Qadaan Rabbii itti sirriitti beekamtu. Kanaaf gisuma jiru irraa toobaa heddummeessuu qabna, baay'isuu qabna jechuudha. Kanaaf gabroota Rabbii gargaariin sun وعلى جنوبهم, cinaacha irratti illee ka Rabbii yaadatan. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض, kan gadi lallaalanii xiinxalan, في خلق السماوات والأرض, uumaa torban samii fi dachii keessatti. ربنا jedhan gabroota Rabbii san, yaa Rabbii keenya, yaa mo'aa amrii keenya, ما خلقت هذا باطلا, waan kana hunda samii dachii, samii torbanii fi dachii torban kana, waan isa isaan lamaan jidduudhaa fi isaan lamaan keessa jiranillee, ما خلقت هذا باطلا, bilaashii fi nuune jedhan jechuudha. Akkanumatti bilaashii fi nuune, dhabaa fi nuune, akkanumatti nuune jechuudha. سبحانك, qulqullummaan kee yaa Rabbii illee akka jechuu qabne jechuudha. Rabbiin samii bilaashii nuune, duwwaa nuune, faayidaa tokko buune jechuudha. Dachii kanallee akka irra jiraatu godhee, maleekaan illee samii keessatti illee akka dachii yookaan lafaa kanatti samii kana diriirsee fi maleekonni akkuma namaa kanatti baay'atanii samii kana gubbaa galan jechuudha. Qulqullummaan keeti yaa Rabbi, فقنا عذاب النار jedhan gabroota Rabbii. Yaa Rabbi, ibidda irraa nu tiisi, فقنا, yaa Rabbi nu tiisi, عذاب النار, ibidda azaabaa irraa yaa Rabbi nu eegi jechuudha. Aala Imraan, suuraan kun suuraa Aala Imraan, aayata 191 irratti. Kun warra Rabbi faarsu, warra Rabbi yaadatu. وذم سبحانه, ammoo Rabbiin ni arrabse, المعرضين, warra garagalu, waan takka zikrii Rabbii yaadatan irraa garagalan, akkuma nama tokko tokko kan nyaatee dhuguu malee, rafuu malee waan tokko hin yaadanne jechuudha. الذين لا يتفكرون, warreen uumaa Rabbii kana gadi lallaalle. فقال سبحانه, maal jedhee arrabse Rabbiin? وكأي, hedduudha, baay'eedha, من آية jennaan, alaamaan tokkummaa dandeettii Rabbii baay'eedha, في السماوات والأرض, torban samii fi dachii keessatti, يمرون عليها, kan isiirra dabran aayata sana jechuudha. Takkaa'u immoo alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii sana irra ka darban ummanni gariin jechuudha. وهم عنها معرضون على غاغرا ربي قال جدي وانا جاي وانا جاي هرب وانا كان اقول دي dandeettii Rabbii kana hin dubbatan kana kanaa baay'eedha. وقال تعالى: وجعلنا السماء سمينا نبني نيلا سمينا نبني ربي سقفا محفوظا gombisaa tikfamaa goone. Samii kana Rabbiin akka gombisaa godhee gombisee uume. Dachii kana immoo akka firaasaa godheetti uume jechuudha. Samii ammoo akka gombisaati. وهم عن آياتها معرضون isaan isiirraa garagaluudha. Alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii kanarraa isaan garagalu jedhan. Warri munaafiqaafaa, warri mushrikaafaa, warri akkasii akkasii kun irraa garagalan. Ammoo muumintoonni ni yaadatanii gara Rabbii jedhanii yaadatan jechuudha. ولهذا كناه كان السلف الصالح warri garraan uummanni duraan dabran warri gaggaariisan يتفكرون في مخلوقات الله uuma Rabbii kana gadi lallaalanii barriin galanii ويتدبرون jechuun gadi lallaalanii tadabbura godhanii ni xiinxalan. ويحثون على ذلك nama illee kakkaatanii baratanii laan Rabbii waan kana nuu bayyaniifa. قال أبو الدرداء salaftichi jedhe Abu Dardaa jedhamu رضي الله عنه رحمه الله عز وجل رب تعالى تفكر قاعد من المدرسة تقدر sa'aatii takkitti tafakkura godhuutu yookaan gadi lallaaluutu خير caalaadhaa jedhe من قيام ليلة halkan guutuu dhaabbachuurra sa'aatii takkitti uumaa Rabbii kana gadi lallaalanii yaa Rabbi jedhanii qalbii keessa naanneffatu caalee. Maaliif? Salaanii tadabburan qabne salaataa miti jechuudha. Ni salaanna malee rakaa 5, 10, 20 sagalillee faayidaa hin qabu tafakkurachaa jechuudha. Kanaaf tafakkura gochuun ibaadaa isa guddaa jechuudha. Addunyaa kana gisee wanti tokko Rabbii walli irra deemaati daawwadhaa. Waan kana ilaalaa فانتشروا في الأرض walli Rabbiin jedhu فسيروا في الأرض walli Rabbiin jedhu dachii keessa deddeemaa walli Rabbiin jedhu maaliif? Uuma Rabbii kana lallaaltanii alaamaa dandeettii tokkummaa Rabbii irratti akka qajeeludha jechuudha. Akka laallee qajeeludha. ربنا ما خلقت هذا باطلا jenne jechuudha. Yaa Rabbi, ati kana bilaashii hin uumne. Akkuma Rabbiin jedhe: قل انظروا jedhaa Muhammadoo انظروا ilaala jechii Rabbiin ilaalame ماذا في السماوات والأرض waan samii fi dachii keessa jiru lallaala. Jiree buraan dhageenye wanni samii keessa waan jajjabaadha. Wanni lafa jiruunis immoo waan jajjabaadha. Kanaaf uumaa Rabbii kana gadi lallaaluun ibaadaa isa duraati jechuudha. Kanaaf tafakkuruun Rabbiin samii uume kana, nama uume kana, wanni tokko wanni bilaashii wanta hin jiru jechuudha. Tola wanni uume wanni takkanneen faayidaa keenyaaf. خلق لكم Rabbiin isiniif uume. Waan uume kana Rabbiin isiniif uume. Maaliif? خلق لكم isinumaaf uume للانتفاع وإما للعبرة جل مالي. Waan uume kana Rabbiin isiniif uume ayatii jedhan dura qoraa jalatti للانتفاع وإما للعبرة itti fayyadamuudhaaf nu uume وإما للعبرة takkaammoo uummanni kun itti ilaalanii haamurfamanii jechuudha. Kanaaf faayidaa keenyaaf uume Rabbiin. Waan lafarra yaa'u kana, mukkeewwan bu'aa hin qabne kana wanni Rabbiin uumeef wanni kun للعبرة haa itti gorfamanii fi Rabbiin uume gosa namaaf haa ta'u jechuudha. Rabbiin yeroo tokko maaf kana uume, waan akkanaa kana maaliif uume illee sammuu keenya ofirratti uume jechuudha. Wanni Rabbiin uume maaliif? للعبرة ittiin haa gorfamanidha. Wanni akkanaa ilaalchaadha. Rabbiin kana uume qaba illee akka itti gorfamuudhaaf Rabbiin nu uume. Kanaaf wanni takka baaxilaan hin uumamne jechuudha. Wanni tokko bilaashitti hin uumamne, hunduu waan bu'aa nu qabudha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل من. لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله الذي ميز وفضل الناس بالعدل من سائر الخلق ليتفكروا به من آيات الله الكونية ليعرفوا بها ربهم فيعبدوه ويخافوا عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فكل هذه المخلوقات مسخرة بأمر الله تؤدي وظائفها كونية وتنتج ثمراتها المطلوبة، وهي تسبح بحمد ربها وتنوهه بلسان المقال ولسان الحال أن يكون له شريك. قال تعالى: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. يا رب وتنزل كان ربي وانو من هذا. فكل هذه المخلوقات wanni rabbiin uume dhiiraa fi boodeedhaa fi wanni akkanaa kunillee mukkilleen wanni lubbuu qabuu fi wanni lubbuu hin qabne rabbi rakkanaadha. Rabbi dubbataadha bilisaani haali aw bilisaani maqaali. Takka arrabumaan dubbatti, takka immoo haalumaan jechuudha. Nama irraa hin beeku malee. Isin rabbi qulqulleessi, nama irraa hin beeku malee wanni lubbuun hin qabne. Wanni akkamii kunis, wanni bishaan keessa galu, wanni dirree irra taa'u hunduu rabbi qulqulleessa. كما قال تعالى أكبر ربي والتالي: تسبح له السماوات، سمين تربان كل ربي qulqulleessi. Isin amma samii kana duwwaa uumee jiran maali? Rabbii qulqulleessi. Subhaanallah, rabbii qulqullaa'ee jedhee rabbiin ilmi namaa bara rabbii qulqulleessuutti hin jiru, rabbi bira waa qaba, shirkii godhe jechuudha. Kanaaf torban sanii fi jechiidha rabbi qulqulleessa jechuudha. Subhaanallah jedhee rabbi qulqulleessa. Samiin amma jechiin amma lubbuun hin qabu nutti fakkaatu kun rabbi qulqulleessa. والأرض ومن فيهن، wanni samii keessaas wanni dachii keessaas wanni torban samii fi dachii keessa jiru rabbi qulqulleessaa. Namni kan dide malee mixiinis hayawaanillee rabbi qulqulleessi. وإن من شيء ربي وأن تقر عن تعمل شيء يكون ربي ربي وإن من شيء، wanni takkallee isaanii, wanni namni tuffatuu fi wanni namni hin tuffanne jechuudha. إلا يسبح بحمده، faaruudhaa wajjin rabbi qulqulleessaa. ولكن لا تفقهون تسبيحهم، isin hin beektan malee, akka isaanitti rabbi qulqulleessan hin beektan malee. Nuti waan hin beekne jecha waan isaan rabbiin qulqulleessanitti fakkaata, garuu wanni fedhe, wanni rabbii uume hundi rabbi qulqulleessaa. Ilma namaa qofa qalbii jabaata rabbi jaalata. ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما، ربي أبصارا أبصر قبا غفورا، badii namaallee namaaf araaramaadha. Kanaaf wanni hundi rabbii qulqulleessaadha. Akka ilma namaa kanatti illee waan jabaatu, ilmi namaa yoo qixxeen tokko rabbii qulqulleesse, qixxeen immoo rabbitti shirkii godha, rabbi bira waa qaba. Garuu immoo rabbiin وإن من شيء, waan tokkorraa hin taane rabbiin qulqulleessan malee. يسبح لله, آية biraa irratti ammaasii rabbii qulqulleessaa. ما في السماوات وما في الأرض، wanni torban samii fi dachii keessa jiru. له الملك, rabbii fi. Isaafi mootummaan, walahul hamdu, isaafi faaruun isumaan gala jechuudha halkanii fi guyyaa, samii fi dachii keessatti illee Rabbiif gala, nam tokkoof hin galu jechuudha, haqa Rabbiiti. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir, Rabbiin waa hundarratti danda'aadha. Rabbiin waan fedhe hundarratti danda'aadha jechuudha. Waa hundarratti danda'aadha. Rabbi dandeettii qaba. Ilmi namaa dandeettii hin qabu. Wani Rabbiin dandeettii qaba jechuudha. Kanaaf dandeettii isaatiin waa hunda hojjetaa. أيها المؤمنون، حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. صلوا وسلموا على نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.